الحمد لله، الحمد لله الذي جعل الصبر مفتاح الفرج وجعل مع العسر يسرا، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوتي وأخواتي المشاهدين الأعزاء، أهلا وسهلا ومرحبا بكم على هذا البرنامج الدعوية. Obboleessii obboleettitii hordoftoota Deebanuu Multimedia, har'a gartee sagantaa gabaabaa ka gartee wal qaabsisu isaniin dhufeenii jechuudha. Sagantaa gartee naafsilleen akka daawwitii keessaatti uf laallu. Mata dureen keen duuba maan jedha? Mata dureen keen kaarraa wanni inni jedhu الصبر, gartee obsa. Obsaa jechuudha. Obsa kan irra Rabbiin سبحانه وتعالى duub Quraan isaa keessa yoo dubbatu: إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Gartee warra obseef Rabbiin سبحانه وتعالى galata gartee daangaa hin qabne, ha'agan hin jedhamne agas Rabbiin سبحانه وتعالى galchaa fi jedhe. Rabbiin سبحانه وتعالى Quraan keessan nu qaabsisee jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, obsi jechuun waan si mudatu tokko irratti, rakkoo addunyaa irratti, dhukkub haa taatu, beela taatu, gartee daara taatu, ati obsite ciniinnattee waliin jiraachuu jechuudha. Kanaafuu Rabbiin سبحانه وتعالى obsa kan jabeessee akkanaan nutti himee jechuudha. Warri gartee ambiyoota Rabbi keessa عليهم السلام, warri gartee obsaan fakkeen gartee nu fudhachuu dandeenye, Nabiyullaahi Ayyuub. Nabi Ayyuub gartee ha jedhamu, nabiyyiin kun gartee nam gartee qabeen guddaa qabu, nama mallee gartee horii guddaa qabu, nam maatii guddaa qabu, nama akkana ture jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى duuba isaaf isfatanuuf gartee dhukkub qaami isa ciccirhaa kanatti fide. Ijoolleen isa cuftiin dhumatte, horiin isa cuftiin dhumate, jaartii isaa tokko malee namni tokkollee biratti hin hafne jechuudha. Obboleeyyan Islaamaa, addunyaan guutuun irra baqatte. Akkas waliin duuba nabiyyiin Rabbi kun yaa gartee Rabbi isaa kafare, yaa karaa Rabbi irra gore? Lakki, faalla suniiti, faalla sunii godhe jechuudha. Nabiyyullaahi Ayyuub maan ta'e? Rabbi isaatii galata galchee, ibaada Rabbi isaarra jabaate, akkasii du'aayii godhatee, Rabbiin سبحانه وتعالى eegi irratti irra qeebalee jechuudha. Gara ergama keenya عليه الصلاة والسلام, model keenya irra talaallannume, ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkam keebba'e? Gartee amantii tan nu dhaqqabsuu keessatti challenge yookaan gartee gufuuleen is mudatte ergama Rabbi maan fa'a? Ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام akkuma beekamu, Islaamummaan namni yaamuu eegallaan kaduraan gartee dhuga dubbata jedhanii baasanii fi kijibaa jijjiiraniif jechuudha. Haguraan gartee amanama jedhaniini gartee خائن yookaan gantu jedhanii gartee ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام akkasii gartee arrabsaa turanii. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام namaan na arrabsuu jira, gartee du'aan na ajjeesanii naggamuu jiran jedhee amantii Islaamummaa tan dhiise iyyo maan jedhe? Adoo sila gartee aduu harki ka mirgar kaani, gartee ji harki ka bitaar kaani, wallaahi amantii tan gartee dhaqqabsuun dhiisuu jedhe. Yookaan gartee amantiin tun hin dhaqqabdi, yookaan immoo an gartee amantiin tun dhaqqabuun duratti dabr malee amantii tan gartee akkanatti hin dhiisuu jedhe. Ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkanaaf fakkeen nu ta'a jechuudha. Xaa'if yookaan biyyi Xaa'if jedhamtu gaaf gartee Islaamummaan namni yaamuu deeme, ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام achiin maan mudate? Isaa gartee Zayd bin Thaabit رضي الله عنه waliin deemuu jiru, amantii Islaamummaa yaamnaani eetii fi yoolleen jenneeni maraa taanadheeni diqqaa gudda guutuu gartee ergama Rabbii عليه الصلاة والسلام kaasanii dhakaan darbachaa turanii jechuudha. Ergama Rabbii عليه الصلاة والسلام amantii Islaamummaa gartee ta akkanaan nu dhaqqabde tanaa jechuudha. Amantii gartee laaftuut laayyoon gartee isiin nu dhaqqabin tan ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkasii gartee hadhiigii qaami isar deem, sahaabtichi gartee irra dhowwuu mokkoree immoo nallee gartee matana falaxanii akkasitti ergama Rabbii waliin عليه الصلاة والسلام kiiloomeetir agam gartee mu'arrikhooti yoo dubbat kiiloomeetir 2 ag 5 gartee ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام akkasii dhakaan diqqaa guddaan dhadhamaa ture jechuudha. Fula oobruu tokkoon baanaan gartee oobruu taan seenan, gartee oobruu Cutbaa fi Sheeybaa ilmaan Rabiicaa warra seennaan, gartee kabaja ergama Rabbiitiif عليه الصلاة والسلام hin dhiifne. Maan godhanii jechuudha? Gartee oobruu tana garabba isaatti nukkaa jedhanii ergama Rabbi akkasitti irra dhaaban. Akkasitti ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام dhufanii gattahanii duuba: اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس jedhe. Akkasiin Rabbii isatti iyyate jechuudha. Akkasiin Rabbiin maleeka gartee gaara ergeefi jechuudha. Biyyittii Xaayifaa jedhamtuun inni Saawud Arabiyaa keessatti argamti, laf gartee gaar jidduuti jechuudha. Akkasiin dhuftee yoo ati gartee ajaj baafte eeyyamum kan keenna warra kan gartee waliin kitkiteessina, gaar kan lamaan waliin dhoofne innaan, ergamaan Rabbi عليه الصلاة والسلام waliin dhaa jedhe. Ka haala akkasii hee jiru, ka gartee isin kabajin, ka gartee maraa taa xiqqaa guddatti kaasanii ergama Rabbi عليه الصلاة والسلام akkas dhiigisa kabajama sun irraa yaasan. Maan jedhe? Allaahumma ighfir liqawmii fa innahum laa ya'lamuun. Yaa Rabbi, hawaasi kiyya kun hin beeku, ummati kiyya kun hin beeku, yaa Rabbi rahmatiif, yaa Rabbi araaramiif jedhe. Akkasitti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkasitti dhiisee jechuudha. Maan jedhe? Gartee duddi isaanii keessa yookaan warri isaan duuba dhufutti Rabbii nami tokkochoomsa keessa dhufa, kanaafuu dhiisii jedhe. Akkasiin maleeyka sun dhowwe jechuudha ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Xaa'ifiin sun Saa'uudi Arabiyaa keessatti argamti, lafti sun guutuun islaamummaa jechuudha. Kanaafuu ergama keenya alayhi salaatu wassalaam chaalenjiin akkana mudatteef da'wa irraa ya deebi'e? Hin deebine. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf gartee Madiina deemellee munaafiqoota, yahuudaa gartee ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam miidhaa turanii jechuudha. Sun waliin immoo ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ciniinnatee obse akkasitti eegee irratti walillaahi al-izzatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakinna al-munaafiqiina laa ya'lamuun jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Jabeenni ka Rabbiiti, jabeenni ka mu'mintootaati jedhe, garuu immoo munaafiqtooti hin beektu jedhe. Akkasii gartee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkasii gartee obs keessatti fakkeen nuu ta'e jechuudha. Maan jedhu duuba Imaamu Shaafi'ii waa'ee sabrii kan keessatti? Da'il ayyaama taf'alu maa tashaa wa xib nafsan idhaa hakama al-qadaa falaa tajza' lihaadithati al-layaali famaa lihawaadithi ad-dunyaa baqaa. Gartee dhiis guyyaa waan Rabbiin isii ajaje, gartee murtiin Rabbiin ajaja agootuuti, gartee nafsee tanteellee tol fudhadha ajaji Rabbii kan keeti. Waan Rabbiin si murteesse dassa taatu, hamtuu taatu, dhukkubaa dhuf, chaalenjii hagamii dhuf, beelaa dhuf, gartee daara dhuf, obsi. Obboleessi kiyya, obsi, dabarsi. Obboleessan kee ka si miidha, garte ka jechaan si miidhu, ka gochaan si miidhu, obsi gartee jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasii si ajaje jechuu. Ergamaan Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam ka jechaan miidhan, ka gochaan miidhan, ka ajjeechaan miidhan, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam abdiin murre. Akkasitti amantiin islaamummaatu nu dhaqqabde jechuu. Kanaafuu ati ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam hidhachuuf wanni sila namni ati itti hidhatte ergama Rabbi malee alayhi salaatu wassalaam hin jira? Hin jiru jechuu. Kanaafuu akkanatti obsu nu barsiisanii jechuu. Waa'ee obsaa kan keessa garte imaamu gartee Ali radiyallahu anhu sahaabtichi jedhamu gartee waa'ee obsaa kan yoo dubbatu maan jedhe? As-sabru gartee murruun ka ismihi, obsi kunini akkuma maqaa isa sun hadhaa'e, walaakinna cawaaqibahu ahlaa min al-asal, garuu immoo booddeen isaa yookaan miishoon isaa dammir mi'oofteedha. Kanaafuu obboleessi islaama, maatii tan teessi irra du'a, haadha tan teessi irra du'a, obsi, Rabbi kan keetti hisaabadh. Obboleessan keessi irra di'a du'a, obsi, Rabbi kan keetitti hisaabadh. Dhukkubaa si mudata, obsi, Rabbi kan keessi hisaabadhi jechu. Kanaafuu obsi galatii isaa agan jedhame waan beekamuuti waan ta'eefi rakkoo si mudatta. Addunyaan tun chaalenjii irraa bilis hin taatu. Barata taata, chaalenjii hedduu si mudata. Wa dhabuu si mudata, deftera waan bitattu dhabuu si mudata, barsiisaan gartee cunqursa sirraa godhuu si mudata. Bakka hojii deemta, bakka hojiitti fakkeenyaaf manaajira kan keetti si cunqursuu si mudata, si diqqeessuu jechaan gochaan si mudata. Kan cufumaan gootaa jechuure? Akkuma miirii hanqisuun jiruun finiinte ceeta? Lakki, obsite. Akkuma gartee obsaan aanan goromsa unataa jedhan sun, akkasitti obsite dabarsaa jechuudha. Kanaafuu islaamummaan teenna akkanaatti obsaan nu ajajdi. Naaf isanillee nam gartee rakkoo isaan mudate Rabbi irratti hisaabate, Rabbi irratti hisaabate akkasitti beek. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhuuti. Rabbiin Quraan keessatti duuba yoo dubbatu, wabashshiri saabiriin, gammachiis warra obsisuniif. Gartee warri obsisuun maanitti isaanii jira? Alladhiina idaa asaabatuhum musiibatun qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Yoo musiibaan gartee wayii itti buute maan jedhan? Nulleen ka Rabbiiti, gartee nulleen garum Rabbii keennaa deebina. Maani duub warra akkasii maan argatan? Rabbiin Quraan keessaa yoo dubbate, ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma, war sun gartee faaruun Rabbi bira isaaniif jira. Maleeka irra nam sun faarse. Ati Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maleeka biraa si faarsinaan, obboleessi obboleettitii maanti si hafe? Maaf hin obsinati? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ka samii'um, ka dachii'um, ka waan fedhe daqiiqaa sekendii tokko jijjiiruu danda'u ka isa arrabsuu jira, ka ilma gartee itti qindeesse, ka jaarti qabedhee arrabsuu jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halaakuu jira, sooruu jira jechuudha, jireessuu jira. Kanaafuu atiin makluuqa kun yoo makluuqii akkan keetii osiin jedhe tuffattee laalte biruum dabruu qabdaa jechuudha. Kanaafuu obsi waan akkasii ulaa'ika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahma, gartee faaru Rabbii bira taatee jira, maleeka bira Rabbiin faarsa. Wa ulaa'ika humul muhtaduun, gartee rahmat Rabbiitti ammallee isaanii jira. Rahmata Rabbii argattee ati maanti sitti hafe? Wa ulaa'ika humul muhtaduun jedhe Rabbiin si faarsa. Ammallee isaanowwan sun war qajeelee jedhe Rabbiin nuu dubbate. Kanaafuu war sun keessatti hammatam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhuuti. Anaaf isanillee nam waan jedheef fayyadam Rabbi nu haa godhuuti. Asumirra dhaabna. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.